duraan dursa yaadalachuuf yaa'uu tokko keessaniif galatoo maqaan keessan maqaan kiyya Nasru Abdullahi Nanja Nasru Abdullahi ke Dhiirri Ibrahim Nasru Abdullahi gaafis gaafanna namni tokko lafee meeqa qabu namni tokko nana ijoollee fi nama guddaratti adda wanti taati na ta ibbala ma fi khulaja ta nama guddaa khadi ijoolleetti ammoo dibba sadii fi khulala kana gadee holka dibbala ma fi jaaqo kana kan dhiira kan ijoolleef kan nama guddaa garaagarummaa qabu ni qabu garaagarummaa isaanii maali be garaagarummaa isaanii kan ijoolleedha dibbala ma fi jaaqo kan okay gaafni taanu cidhaan ni beektaa hoy cidhaan ni beek mee faayidaan cidhaan maali faayidaan isparmii faada akka shanyii pirojistiroo hojini akka taasifamtu gaggeessu cidhaan jaam cidhaan hormoontiin achi keessatti oomishama isparmiin achi keessatti oomishama ammas faayidaan isaa testosteroonidhaa fi androojinii achi keessatti qopheessa waan ta'eef maachuun achi keessatti ammas isparmii maachuun durbummaa wal qunnamtii saalaa malee baduu ni danda'a durbummaa wal qunnamtii saalaa malee baduu ni danda'a akka ta'e danda'u qaba yeroo namni tokko dubrummaadhaan yeroo dheeraa ture ministeeraal sarkiliin waan sun balleessuu danda'a kanaaf dafanii heerumuu qabu jechaadha tanaafuu dubartiin daftee heerumuu qabdi maaliif yeroo isii dhaqqabachuu qabdi jechuudha maaliif yeroon isii amata 45 olitti namni san deebi'ee dhaluun rakkoo waan dhalmaata irratti rakkoo fiduuf yoo nama nyaata qabu ta'e malee galatoomi gaafni taanu faayidaan cidhaanii maali cidhaan faayidaan isaa tokko qaama wal hormaata dhiiraa kana akka inni sensation qabaatu ni taasisa hallamada akka inni miira qabaatu jechuudha akka inni miira qabaatu ni taasisa hallamada eeyduu qaama saniiti isparmiinis dhufee achi keessatti yeroofis kuufamee akka inni fedhii namni san harkatu ni godha eegduu jechuun wataadara loltuu isaa jechuudha akkamitti lolame isa san sensation qabaatee akka bikka fedhu san dhayee gartee waan sun deebisu godhuun ni danda'a qaama saalaa dhiiraa keessa lafee meeqa jira qaama saalaa dhiiraa keessa I think lafeen kan jiru natti fakkaatu lallaafaadha indinu garuu qaamni saalaa dhiiraa ni cabaa jedhee barreessire doktari tokko maal jechuudha asun doktari dogoggora hin cabu hin jallata dhiirri laguu ni argaa hin agarra maaliif dhiirti hin agartu ka duraan aadamii agaraa ture aadamii irraa immoo waan hawaa fudhatteef sariifi laguu agarree addaamii laguu argaa ture jechuudha addaamiitu agaraa ture ergas hin argine eegas gara heewaa waan dabareef inni agaruu hin danda'u jechuudha gaayee galatuumi kan biraa dhaggee hordoftoota keenyaa akka addaamii laguu argaa turte jetteetti gaa namoonni kan itti walii galu ta'ee isaan beeknu isinumti yaada isaa isiniif dhiifna dhalaan tokko amata 45 booda maaliif laguu hin argitu laguu arguu yookiin xurii arguu hin dhiisti sababni isaa maal jettee yaaddu seelii qaama sila hormaataatu du'aatu deema inni qannasaa deema lakkuma qannasaa deemuun xurii dhabaa deema laguu dhabaa deema sababa kanaaf jechuudha sababa kanaaf gaafni itti aanu durbummaan dubartiin tokko durbummaa malee dhalachuu dandeessi dhalachuu hin dandeessu garuu akkaataan itti dhalachuu dandeessus ni jira dhukkuba tokko jira kan akka bakka baakteeriyaa tokko sanneeniin qaamni saalaatu qabee yeroo dhalattu san madaa takka maal tuquudhaan yeroo dhalattu san baduus ni danda'a. Gaafni itti aanu dhiirri tokko laguu yookiin xurii maaliif hin argu? Gonkumaa laguun qabu dhiirti. Dhiirri gadameessa hin qabu? Gadameessa kan wanta hin qabu. Dhiirri gadameessa qabu jira jedhama darbee kun dhugaadha? Soba. Ati gadameessa qabdaa? Gadameessa hin qabu. Cidhaan dhiiraa faayidaa akkamii qaba? Faayidaan cidhaan dhiiraa maali? Cidhaan ni beektaa? Cidhaan.
Tolesh gaaffii ittaanu arraba ni beektami? Faayidaan arrabaa maali? Arrabi lafee qaba. Arraba ni beeka. Faayidaan isaa maali be? Faayidaan isaa waan nyaachuuf bakka xaam disatan. Arrabni lafee qaba? Hin qabu. Lafee hin qabu. Garuu namni arraba na waraantee jira bar. በምላስሽ ወጋሽ እንጀራ ማለት ልጆቹ በርባዴት ያው አባባል ስለሆነ ነው እንጂ ምላስ እንዴት አጥንታለሁ የቅድም ጭዳ ማለት ቆለጥ ማለት ነው የቆለጥ ጥቅም ምንድነው ጥቅሙ ምንድነው ለውሻ ቆለጥ እንዴት ይችላል ፋይዳን ጭዳኒ ማለት ጭዳኒ ራቶ ፋይዳን ይሰማል ፋይዳን ጭዳኒ እኒ ቶኮ ቴምፕሬቸር አከ ቴምፕሬቸራቲ ፈየደነት ፈቃታ ቴምፕሬቸር የሮ ይቱ ማለት ቴምፕሬቸር የሮ እንጀዱ ሜሻ ሳላ ከኛፍ የሮ ቆሪት ይደጋሙቲ ጭዳን ኩን ስንቱሩ ማለት የሮ ስንቱሩ ቆነቲ ሜሻን ከኝ እንዴቻ የሮ ኦ ዲዶ ሆአ ከንደጉቴሞ ደራቹ ፋማላ ከናፍ አከ ቴምፕሬቸራቲ እኒ ፈየደነት ፈቃታ እኒ ለመፋ ስፐርሚ ዳፊስ dhiirri tokko xurii yookiin daraaraa yookiin lagu maaliifin argu dhiirri moo dhiirri xurii takka lagu waniin argineef overii fi wanti waan hin qabneef akka dalaatti dalaadha malee kan xurii laguu fi maal kan argitu dalaadha dala maaliif overis qabdi gadameessas qabdi waan ta'eef laguun kun kan ba'u overii keessatti qophaa'ee gara faaloopiin tuubiidhaatiin hangara alaatti ba'u waan ta'eef dhiirri kana hin qabu arguu hin danda'u isa ayyee galatoomi dhiirri gadameessa qabu jira dhiirri gadameessa qabu hin jiru እሺ gaafni ittaanu namni tokko maaliif hirqifata namni tokko maaliif hirqifata hirqinfuun beektaami hin beeku jechuun moo hiqi jechuun kana involuntary reaction ta'uudha ni tokko gocha fadhii maleeti waan kana ta'eef yeroo wanti adda addaa kana yeroo nyaataa hojii wal qabsiifne qaaraa faa namni nyaatu hirqifachuun mala yeroo baay'ee namni tokko gaafa hirqifatu nama maqaa nama jira jedhama dhageessee beektaa akkana hin dhageenye yoo of ciniinte qofa kan nama maqaa si dha'u jira jaamu malee yeroo hirqifatu hin dhageenye እሺ gaafni ittaanu faayidaan arrabaa maali faayidaan arrabaa teesti gochuuf inni jalqaba inni lammaffaa for swallowingidha akka waa liqimsuudhaaf si fayyada jecha dubbiidhaaf si fayyada olii gad tuquudhaaf si fayyada nama arrabsuun faayidaa arrabaati nama arrabsuun faayidaa arrabaati miti ni jira yeroo ammaatti ni fayyadaman fakkeenyaaf akkan argetti jaldeessinu yeroo si arrabsu ni jedhee waan si arrabsuuf jecha asiin jedha kanaaf gaafii ittaanu dhiirri tokko yookiin shamarran tokko durbummaa malee dhalachuu dandeessi annu waan akkanaa hin beekne guyyaa tokko gin kanii yaadadhu mucaata kaniin gaafadhe mee dubrummaa ni qabdan jeen dhugaa innaa hoggaan ajoon eenin qabatte mee kadhuun jeen wallaahi nin qabatte dubrummaa innaa gisee kisin dila kanaa kakattu maalin jeen ani kun barataa fayyaa tele beektaamiin jeen harka kee akkana godhin agarsiisin jeen innaa gisee gooti jabeessin jeen ni jabeessite dhooqa qabuun jeen ni qabaadhaa jette bakka durmaan qabduun jeen haa jette wallaahi ni qabatte dhiyootanna lafa kufeen irraa bee mareetti kanaaf dhiyoo kana lafatti kufeen irraa beete innaa dhiyootanaan lafa kufeen irraa beete anis akkasitti hedduu saaxiluuf hin feene nin beeku waan nin beeku bakka ati akkami wal qunnamti isaa lama ni bada jetta
wal quunnamtii saalaa malee hin badu. Badu. Yoo meeshaa ulfaataa qabdu kaaste ni badaa jedhu dhuguma kun. Kijiba.